Irraa erga darbuu fadhu takkatti. Maaliif jennaan galaata Rabbiin na ergate achi booda waan inni nabiyyummaan kadheefi jira amma jiru takkatti. Eega inni sodaan duraa keessaa deemte shooqiin ta lammaffaadhaatti dhufte. Waa lama laal bu'aan. Sodaan ta duraa keessaa deemtee wal qabatanii ta lammaffaatiif eegaa hawwee booda waa'een ammaas walii wal faana deemte jechuudha. Akkasi kaa wa allamahu isa barsiise Jibriil. Kayfa yahdi nnaasa as-siraata al-mustaqiim akka karaa diriiraatti nama qajeelchee itti nama yaamu. Wa yurshiduhum ila ittibaa'i ad-diini al-qawiimi karaa amantii sirriidhaa akka itti nama qajeelchu. Mee gaafii tana haa goonu. Mataa bu'isa sallallahu alaihi wasallam. Nabiin gaafam ergame. Wa huwa fil arba'iina min umri osoo umriin isaa amata 40ti. Kayfa budi al-wahyu waayin akkamitti dura jalqabame. Birru'ya saaliha as-saadiqa manaama dhugaatiin eegalame. Man yanzilu alayhi bil wahyi khajib waayidhaan rabbi eenyu? Jibriilu alayhi salaam. Ayna nazala alayhi Jibriil? Jibriil eessatti itti dhaqe? Fi ghaariidha. Maadha allamahu? Maal isa barsiise? Al-khulaasa. Ba'athahu Allahu ila an-naasi ala ra'si al-arba'in. Rabbiin isaa mataa waggaa 40 guute karaa makhluuqaa isa erge, karaa namaa fi jinniidhaa isa erge. Waqad budi al-wahyu birru'ya saaliha manaama gaariidhaan dura eegalamtee ja'a. Addarsu saalisu ashara. Amma gaa wuli nabiyyiin ergame da'awa godhuu ta'a. Wuli yeroo da'awaa godhuudhaa ta'an ummata kana laalan jechuudha da'awaa ca'uudhaan duratti. Ummanni Qureeshiidhaa yeroo san maal fakkaata haala isaanii laala. Asirraayi ulamaa'iin Islaamaa daa'iin tokko yoonii fi da'awaa biyya takka akka baratu taate waan biyya suni barateen biyya san dhaqaa miti duraa ummata sun laalaa jira. Ummanni kan kee taraa takka rabbummaanuu ni jira moo hin jiruu jechuu waan shakkii qabanii almaanii yookiin maali malaahidaa diin dhablee ta'aniif jecha warra rabbuma kanattuu hin amanin yoo ni fitaan dura daawaa tanteetii maalitti yaamta rabbiin kun jiraachuu arkamuun isaa yaqiina ta'u kana biddalaa'il al-aqliyya wan naqliyya adillaa ragaa quraana naqliidhaatii fi ta'a ummanni san ammoo sun fudhatee rakkuma isaan qaban sanii itti dheedha. Mee ummanni inni itti ergame kun ummata akkami Qureeshii tana waa xiqqoo haa daawwannu as finnee isaan. Haalatul Arabi qabla al-Islaami haalli Arabaa maal fakkaatan Islaamummaadhaan duratti. Haalli Arabaa Islaamummaan dura maal fakkaata? Duuba amantiin Islaamaa amantii Arabaatii miti yoo jettanii haalli Arabaa jechuutti hin jirtanii yoo nifis hin ji'an deebisaan siidhaa silaa deebisattuu naa jamtu beek. Laakiin ammoo yoo nifi abbaan haqaa use baaxilarra kadhummaan baaxil san hayyee deebisaa dhabanii usanii seha jechuudhaaf hin deebisaaf malee. Maal jettaniin seetan? Bakki irraa ergame bakka irraa ergame jechuudhaaf dubbate. Amma fakkeenyaaf barnoota addunyaadhaa kana kutaa 10 fi kana keessatti afaan kamiin baratan? Seerri addunyaadhaa ma saniifuu si jala garree jettanii akkasitti ittiin himtan jechuudha. Isinii galee? Walaa yaatuunaka bimathalin illaa ji'naaka bilhaqqi wa ahsana tafsiiraa jedhe. Fakkii isaan fidan tanuma isaan qabaniin isa biraatiin itti dhufne. Haalatul Arabi qabla al-Islaami Araboonni Islaamummaan dura maal fakkaatan? Kaana al-Arabu qabla al-Islaami Araboonni Islaamummaan duran ni tahan mushrikiina mushrikoota tahan qabla al-Islaami jalal Islaamummaan tasaaniitii mi bar. Odoo Islaamummaan isaanitti hin dhufiniin duratti Araboonni ni tahan mushrikiina warra Rabbi qindeessu tahan warra Rabbi cinaa waa gabbaru tahan ya'buduuna al-asnaama sanama gabbaran sanama jechuun kullu maa yuubadu min duunillaahi hajaran kaana ow shajaran ow buqaatan ow naharan fadhu laga taha fadhu muka taha fadhu qabrii taha Fadhu muka taha, fadhu dhagaa taha. Waanuma Rabbii gadi gabbaraniini sanama yanna. Ya'buduuna al-asnaama sanama gabbaran. Wayuqaddisuunahaa isiin akkaan qulqulleeysan jechu. Gama amantiitiin akkana gama aqiidaatiin gama amala jireenyaatiin hoo wakaanuu yaqtuluuna awlaadahum ilmaan isaanii ka'eef jala gatan tahan khawfan min aljuuci wal faqri walla beelaa fi miskiina waa dhaba sodaachuudhaaf jecha khawfan sodaaf jecha min aljuu'i beelaa fi wal faqri miskiinummaa ilmaan dhiiraa sanii jechaa dhagatan kan ilmaan itti heddummaatan tokko as fuudhaniituma firraa gaara geessanii osuma inni ciif jiru an kana isaa hin guddisa jedhanii ajjeesan. Wayadfinuuna banaatahum dubra isaanii immoo ni awwaalan jirtu wahunna hayyaatun osoo isiin jirtu keessattuu yoonii fi isiin dura dhalatte jechuudha. Shu'umii jedhaniiti faanaddoo jedhaniin. Hin fedhan jechuun intalti dura dhaltee ni dhufti, ni shubbisan, ni taphatan gurbaa taanaan. Intala taanaan isaanis achumaan usanii inninis namarraa dhokata akka waan guddoo dalagee wallaala keessa bakka san turan jechuudha. Amma wanni sun hirkifattee hirkifatteeti aadaa uummata keenyaa keessa dhufte. Akkamitti dhufte siimu isinummaan amma akka aadaa itti yoonii fi gurbaan dhalatanii ililchitan. Akkasiimi yoo intala ta'e hoo intala yoo ta'e foon olaa achirraa as dhufte akkasitti qofa qabaadhaa. Deebitaniiti dhiiruma tanaan nu qaqqabee bar jettan deebitanii eebii fidduutanii. Taakka dhiirtoo maal dalayte? Aadaa jaahiliyyaadhaa ta dur islaamummaan dura jirtu san uummanni keenya ka islaamummaan qabne qaba jechuudha. Kami jennaan yoonii fi abbaan du'e miiraasa intaltin qabduu jenna. Araboonni dur akkasi qabu. Warri amma karaa Arabaa deemuudha jiru isaanii beekaa akkasitti. Warra Islaamummaa qabatee miti bar. Araboonni dur dubartii ija xiqqeenyaatiin laalaa mire. Warra har'a ija xiqqeenyaatiin laalee miiraasa isiin hin qabduu abbaarraa waa takka hin dhaaltuu jiru kanaatiitu isaan santu karaa Arabaa deemuudha jira malee nuti karaa Islaamummaadhaa deemuudha jira. Isin galee bakka Araboota Islaamummaa didee isaantu Islaamummaa didee isaantu karaa Arabootaa deemuudha jira Araboota duusan. Sabaqanii wabakaa sabaqanii washtakaa darabanii wabakaa jedhan maammaksatti. Ifumaa na dhahee ooyee na dura dabree ifumaa na dhahee ooyeeti na dura dabree na himate. Sidhi galee nama ifumaa si dhahee kaa oowu. Dullaan si ifumaa dhahee iyyee jedhanii bar. Ammaas kasi dura dabree si himatu. Namni karaa Arabaa deemuudha jiru warra Islaamummaa dide. Eh. Eh. Eh Rabbi qalee jedhaniiti ammaas Arabni baktii nyaata. Kunis har'a baktii nyaatee dhiiga diddibata. Warra karaa Arabaa deemu jiru eenyure? Isaan Islaamummaan nuufi isaaniinis karaa haqaa deemaa nuun jetteetti nuufi Araba suniinis. Haaya. Wakaanuu yaqtuluuna awlaadahum ilmaan isaanii kagatan tahan je. Khawfan min aljuu'i beela sodaadhaaf jecha wal faqri waa dhaba. Wayadfinuuna banaatahum dubra isaanii ka awwaalan tahan wahunna hayyaatun osoo isiin lubbuudhaan jirtuu je. Khashiyatal aari wal ceybi qaanyii sodaadhaaf jecha safuudha jedhanii jechuudha. Ni qaanyooynaa ni arrabfamnaa jedhaniiti osoonii fi isiin jirtuu isiidha awwaalan jechuu dubraas. Wakaanuu mutanaafiriina ammaas isaan adda dheeysoodha tahan mutashaajiriina wal dhaboodha tahan tokkummaan qaban jechuudha. Wanni isaa ummataa wali hidhan jiru. Wal dhaboo tahan yuhaaribu ba'duhum ba'dan gariin isaanii gariin lola li'oohal asbaabi irra xiqqaa sababaatiif jecha wahuma xiqqoo takkaaf jecha eegalama ibiddinii obsa isaanii kadhaamu hin jiru. Hayyuun mataa isaanii wali qabu hin jiru. Kanuma jechaadha bal'atee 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 biitti guutuun dhabama wal gooti jechuudha. Araboonni dur kanarra turan. Amma gaa isaanii kanarra jiru ergamee. Yaa ayyuhal muddathiru qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyaabaka faxahhir wa rujza fahjur wa laa tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Ka'i yaa nabii kiyya Muhammad, shirkiidhaa fi kufrii irraa biyya xahari. Ka'iitii kara toohiidaa biyya yaami je'en. Ammoo ummata kana yaamuudhaaf gaa qixxa barbaadde jechuudha. Karoora barbaadde. Durri karooraa kan inni godhe maali? Itti dhufuudhaa teenya. Gaafii tana wal faana haa fennu. Maadhaa kaana al-arabu ya'buduuna qabla al-islaam? Araboonni islaamummaan dura maal gabbaran? Limaadhaa kaanuu yaqtuluuna awlaadahum? Ilmaan isaanii maaf jala gatan? Limaadhaa kaanuu yudfinuuna banaatiin? Dubroo maaliif awwaalan? Hal kaanuu muttafiqiin? Tokkummaa ni qabani arabni? Hin qaban jechuudha. Kaana al-arabu qabla ba'satihi, ergamuu isaatiin duratti araboonni ni ta'an mutanaabiziina mukhtalifiina, warra wal adda faca'oo akkasii wajjin wal dhaboo, yadribu ba'duhum riqaaba ba'di, gariin isaanii morma garii kadha'u, wa kaana aktharuhum mushrikiina, irra hedduun isaanii mushrikoota ta'an, yaqtuluuna awlaadahum wa banaatahum, ilmaan isaanii dubra isaanii ka if jala gatan ta'an. Addarsu raabi'u ashara, barnoonni 14ffaadha. Adda'watu sirran, amma qixxaan gaa ergamaan rabbii kaaye qixxaa jabduudha. Wanni siiraa barannuuf kana amma ummata yoo kufrummaadhaa ganda ganda waan gabbaru qabu takka, yoo haalaa amalaa ilmoo ofiirra wanni silaa jaalatan hin jirtu, ilmoo ofiif jala gatu. Yoo waa'ee hawaasummaadhaa eegaa, yoo waa'ee hawaasummaadhaa ka deebi'ee wahuma xiqqoo takkaa wal dhabu wal fixu. Inni gaa hammana dubbate malee ummata baktii nyaatu. Laal, ummata gosummaadhatti amanu. Qaayidaa takka qaban, unsur akaaka zaaliman aw mazluuman jechuu qaban. Osoo nabiin hin tolchin sallallahu alaihi wasallam. Namni kee yooniifin inni miidhees biruma dhaabbadhu, isumaa wajji dhahi. Yoo miidhamees isuma gargaari jechuudhatti amana. Eegasi gaa nabiin sallallahu alaihi wasallam tolchee yoo miidhe immoo miidhaa sanirraa isa dhorku, zulmii sanirraa dhaabbu isaan jechuudha jee tolche malee, isaan duraan qaayidaan itti amanan taan san. Akka sareedhaa jechuun mallattoo. Amma xabiyaa sareedhaa yoo nifi sareen takka si jala fiigdi. Sarichi kun aboo maalirra wal dhabdan mee dhaabbaa jedhamu wajjuma siqaa. Wajjuma siqaa. Xabiyaa namoota garii kan xabiyaa sareedhaa qabu jira. Namni isaa si arrabsinaan maaliif arrabseen hin jiru. Namni isaa si arrabsinaan wajjuma si arrabsa. Namni isaa kun fadhu ka jazbaawee fi sheeka kiyya jee jala deemu ta'a. Fadhu ka gosaa ta'a. Namni inni itti amane yoo inni si kaafate wajjuma si kaafata. Araboonni xabiyaa san qaban dura. Islaamummaadhaan dhufee fatabayyanuu, dubbiis adda baafadha. Isin obboleeyyan. Namni obboleessaa jecha tokko dhageessee kaan irratti hin murteessin jechuu itti baase malee duraan xabiyaa wallaalaa san keessa jiran. Duuba nabiin sallallahu alaihi wasallam qixxaan inni baase qixxaa jabdu karoora jechuudha. Karoorri inni baase maali? Ad-da'watu sirran. Iccitiidha yaamummaa. بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة سرا. الدعوة سرا، دعوة dhoysaadhaati. بدأ النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي ni jalqabe، بالدعوة، دعوة ni jalqabe، سرا، iccitiidha jalqabe. لما نزل عليه قوله تعالى، yeroodha quraanni kun irra bu'e، يا أيها المدثر، yaa hojjoma marataa, yaa kan maratee ciisu guyyaadha rifate sanbaanaa gara, قم فأنذر، ka'ii biyyaa diinniini، وربك فكبر، rabbii kan kee guddisi. Rabbiin kee duraanuu guddaadha, guddina isaa qalbii ummataa keessa gadhaa bihimiifi. وثيابك فطهر، hojii dalagaa kan keetii shirkii fi waan hin taane hundarraa xahari. Akkuma tantee xaartetti kabiraallee xaarachuudhatti ajaji. والرجز فاهجر، waan rabbii gadi gabbaramu irraa fagaadhu. Akkana jechuun irraa fagaadhu. Ummatallee irraa fageeysi jechuudha bar. Walaa tamnun tastakthir. Ammoo da'awaa godhuu tana keessatti waan gufuu si ta'u guddoo takkaan si himaa qalbii tantee keessaa duniyaa baasii jeen jechuudha. Kabiirri da'awaa godhu yoo nifi da'awaadhaa fi daldala wal cinaan niyyaan jiraatte. Da'awaa jiran sahin bakka san. Muraanni isaa jama'al maal qabeenyuma walitti qabuu taanaan ka'a. Wa takka wanni da'awaadha bakka sun hin jirtu. Suniif dura tanatti dhibne. Walaa tamnun hin gaabbin hin hawwin jaa. Kaayyoon tantee hin ta'in jaa. Tastaksir duniyuma heddummeeffachuu. Diiniif nama heddummeessuu. Naggaadii akhiraa ta'e malee naggaadii duniyaatiif jechuudha. Walitti warri lamaan kun yeroodha walitti dhufte si'achi deemtu jechuudha. Amma gaasitti da'awaa godhuutti himee ajajee waan dura jalqabuu itti hime waan uummatatti himu itti hime waan irraa fagaatus itti hime jechuudha. Akkasitti gaa eenyuun jalqabe? Fada'aa ahla walirabbika fasbir ammas rabbii keetiif obsi jedhan. Da'awaa keessatti obsaa barbaachisaa fuulduratti hime. Fada'aa ahla beeytihi maatii isaatiin eegale warruma mana isaa kanaan eegale jedhe. Akkina jiru galgala osuma ta'aniiti yaa Khadiijaa gaamma dheengadda daawaan narra buute waraqaa bira na geessite nabiyyii ta'uu sii hime ani ergameetiin jira shahaadaa qabadhu amantiif qabadhu jeen jedhe. Duraanuu jetteen je'an tanaan eeggachaa ture akka ergamuu ta'e suniin beeka. Wanni ati dhufteen haqa ta'uun hin beeka. Ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna Muhammad rasulullah jettee tuma qabatte jedhe. Kalimaa takka dura jala deebisuudhaan malatti. Walii gaa galgala jennaan ganama saahiba isaa nama duraan hoggu takka addan baane shariika isaa laaleetuma Abubakri Abubakri yoo jee ani ergamee bergaa jeeni wallaahi takkaa hammana wajjin hin jiru qishnaa fi hanjamaa fi dhugaa keessa sii kijibu nagarre wanni ati atteen dhuftu dhugaadhaan qeebale jeetuma shahaadaa qabate jee. Itti yaana gaamma wuli darsitaan keessa dhufna. Waman yafiqu bii namuma amanu yaamuudha seenee min asdiqaa'i shariikan saarraa je alladhiina yaataqiduuna sidqahu warra dhugaa dubbachuu isaa yaamu amanu warra dhugaa dubbachuu isaa yaadan gartee warri kun nan kijibsiisuu warra jiru sanumaanii eegale jechuudha. Maaliif kun gaa dubbii faffacaasaa beeka. Amma gaa yeroo dukkanaati. Uummanni keessa jiru uummata kana. Ka'ee waaqe taanaan hikmaadhaa miti jechuudha. Da'aahum ilaa ibaadatillahi wahdahu kara rabbi qofa gabbaruudhaatti yaame. Warra afati binnaasi namaaf laafuudhatti yaame. Wal ittihaadi tokkummaadhatti yaame. Watarkil harbi lola dhiisuudhatti yaame jechuudha. Toohiidaan jalqabeeti nama hundaa'u wanni rabbiin na ergeen isa qofa gabbaruu waan rabbii gadi gabbarru makluuqa dhagaa muka jinnii nama waan gabbarru tana hunda dhiisu jeeni bergaa islaamummaa tana guunifi qabatan isin obboleeyyani dhiini keessa wal irratti haaraami jaa dilli kana wal jibbinee wal dheeysinee kunilleen hin jiru jeekaa waan amma xilaaxummaa isaan qaban tanaas itti himee ammas tokko ta'uudhaan rabbiin nu ajaje jee tokkummaadhaas itti ajajee lola dhiisuu irratti waa hunda waan bu'aa isaanuu arkan jechuudha. Kanaas itti hime jechuudha. Waqad badaa biddaawati sirran dhoysaadhatti isaan yaamuu jalqabe khoofan min mufaaja'atin naasi. Ummata gartee tasatti itti dhufuudhaan dhufuu sodaatee je diingatatti bi'amrin lam yaarifuu waan isaan hin beekiniin walam yasma'uu bihi waan isaan hin dhagayiniin yooniifin itti dhufe ka ummanni kun ni gugataa ni anfariiran ni baaragan jeeti da'awaa dura dhooysaadhaan eegale jechuudha. As finnee azantaafi. Mataa bada'ati da'watu sirran da'waan gaafam eegalamte. Lammaa nazala alayhi qawlu ta'ala haya yaa ayyuhal muddassiru qum fa'anzirii jennaan da'waan dhooysaadhaa dura eegalamte. Man illadii da'ahum sirran namni dura yaame maatii isaati. Ilaa ayyi shay'in da'ahum karamitti isaan yaame. Ilaa ibaadatillahi wahdahu warraafati binnaas walittihaadi watarkil harbi. Kasimi limaadhaa badaa biddaawati sirran maaliif daawaa dhooysaadhaan yaamuudhatti jalqabe? Ee, ummanni ni gubataa jeeti. Khulaasaan bada'a da'wata sirran da'waa dhoysaadhatti jalqabe, fada'a qaraabatahu aanaa isaatii fi wa aalahu warra isaa ni yaame, ila tawhiidi kara tawhiidaatii fi wal i'tilaafi kara walii laafuudhaatii fi warrifqi biddu'afaa'i kara warra nama da'iifa, nama humna hin qabneef laafanii bakka jabaan duraan gartee kaan hin roorrisu, mirgi nama hunda akka eegamu kanarratti isaan yaame jechuudha. Fajama'a beeyna الدعوة إلى تصحيح العقيدة والنصح للعباد. عقيدة سريسuu fi gabroota jidduu namaatti tola yaaduu kanaan ergame jechuudha. Hayyee, darsiin itti fuftii haasaan jiru. Allahu.